Nagaa jirtu? Nagaa keetii. Fayyaadha akkam? Ani nagaadha, galata Waaqayyoo. Mee akkam jirta? Naguma abboo, nagaadha, galata Rabbii, naguma. Arras bee maaloo, niitiin takka jirti kinoo kara safara keenyaa san. Kara gadii san beektaa, kinoo gara boonoo san. Achi isheetu du'eedhanii tanani. Tanyaadha. Ani achi dhaqne, giiftii ta'u. Gooshibboo. Laali, mucaa tagalaggalteedhani akkamitti das ishii jedhe seete. Goosh goosh mucaadha. Haa ta'u. Akkana jedhan, kinoo biyya alaa kana maal turte jedhanii, anis faaran qabu har'a. Maali, qufaadha? Qofaa ta'u. Utaalloo ta'a, utaalloo. Qofaadha, qofaadha. Kinoo kana na cufe, laali. Haadha gaddisaa too. Shaawwa itti dhugi, waan na tukkusii tukkusii barbaada inni. Ee, kaamee nani yonnoo jedha. Beekimaata sanis hin baane, laali har'a. Baaneeti. Hin baane, haadha too. Ishees nan gaafadha jedhee tanani. Hin baane, maali, bulluqsaa tokkos ala godhadhee tanan. Isas ijoolleen naannoo itti jedhee tanani. Haa ta'u kaa. Amma ala jira. Ayyaannis dhufee Amma ala jira. Micoo, maaloo ka'itoo bulluqsaa sanis laali, ganaani galgala of deema siin hin jenne, maal fakkaatti teechaati? Maal nati qaamni wayyaa naa bitan, maal na didde? Ijoolleen ormaa bitatan naan bittu. Wayyaa maali? Wayyaa ijoolleen bitatan. Toolee. Maal obbo ijoolleen ammaa Intala badhaadha. Wayyaan hin bitamuu hin qabuu siin hin jenne. Kafaasigaa sana miiccattu. Maal faasigaan, maal ijoolleen ormaa bitatan hin bitadhu jechuudha ammas. Maalan godhaa? Gaaddisaa gubadhee. Maaloo, ijoolleen ammaa walirratti ilaalti. Maaloo dhiisi. Isumatti baate, jaarsuma sanitti baate, na gubdi kinoo ishee. Maal godhan? Ishee haa gubu hin jedhu. Ijoolleen bee maal Ta'e ilaaltu? bokkeen taa'anii Ala galii galii buluksaa onnoo godhi. Warra asii bokkeen hin dhufa. Ay, maaloo Maaloo dhiisi. haadha tooma, kinoo kafana jetti, kafana jetti, kinoo laal, 2 torban dabartee gana caqacaquu qabdi. Dhugaa qabdi Na kaa. caqacaq. Abbaan ishee asii na caqacaqa. Isheen asii na Ijoollee caqacaqa. dhaabe, ijoolleen alaa kan bitattu. Haadha dhiisi. Maal? Ejjaan ishiidhaa fida. Ejjaan Maal? ishiidhaa fida, haadha gaaddisaa laali. Saattolee cocconadhee tanan ani buna koo dhugaa. Buuphaas kan jaarsattii irraa hafte ishii ishiidha nan ba'a. Ee kaa, maaloo isaan gatii mi'aawaadhaa ta'u. Laal, kan faasikaa wayyaa maal fakkaatu lodhisiiseef. Isa miccadhu, caffee baasee tassii tokko siisaa hin jedhee. Maal rakkattee? Ijoolleen kan faasikaadha irratti arganii tiree ammas. Intala warra onnoo san beektaa, intala warra dabaleedhaa san. Nan beeka. Ishiidha gurdii bittee akkana goggodhatti hin oolaan harma dhiibde. Ishiidhaan naa morkiti gaa. Ee kaa, maal Giifti godhan? too, abbaan ishii shannanaa tokko baabura faa qaba jedhan. Echaa fidaafan. Maal godhan kan Deemni ijoolleen suma alaa? miicatteeti caffee baasee kana sii tokko siisa siin jedhan, nan gumin kana caalaa. Nan gumin. Lakki, maaloo, waan sanyiirraa haftes waan ta'e barbaaditi. Qamisuma takka irra buusi. Maali, abbaan ishee Maali? jimaata torban torbaniin hoggaa gadaa warree lama lama, warree sadi sadi hoggaa ta'u, lakkii abbaa sabbooqaa, ijoollee kanas daara baasii, qallabiinis hin jira lakki jennaan na dide. Hinkisee sammaan jedhini. Ishii si haadhittu naan jedhe. Ishii si echa fidee tassii bita, echa fidee tassii bita. Maaloo maaloo, Kana lakki gaa. qe'ee na basaa arga, echa fidee tassii bita. Walitti morkatinaa kaa. Lakki. Daa'imti nama saqqaqamti. Mee ati sitti Maalodha, sinaariiti. daa'ummaa kam qabdi ijoolleen ormaa? Mana barumsaa keessa galte har'a ta'e malee, durba hodhannee, araqee baafannee, girdii xaraganneet akkasitti laal, araqee daaksifannee ta godhannee ta kafana bitanna nu dur. Maali, maal hodhaa hoggaa sa'aatii dhabde, mee intala ta'u gulluma takka caqnaa godhi yoon jedheen, isee kamana xannaa naan jetti, kinoo laala Kinoo kana natti qoqqodhattee. Maaloo, ijoolleen ammaa akkuma kana godhatti. Gubanne, hunduu isaanuma. Hara dhiisii, as abbaa isaanii wajjin gubadhee, isaan wajjinis gubadhe. Lakki ibboo, maaloo dhiisii, waan Ara isin dhiisii. gubini haadha tokko abbaanuma godha, ayyaana hoggaatti kan dhufus ijoollee sannoo hin jeeyina. Tun maal isumatti baate? Dhiisii alas bagaaddisa isumatti baate, kinoo ishii biraati akkatti na guddissi jedhe, gubadhee du'e. Ijoolleen beekuma kana mana keessa laali, akkuma kana fedhiin isaanii guutuu fi baate akkuma kana wannoodhaani maal Ani amma waan nan godhu taatu sharaa takka illee ittan bita. Waan godhu, sabbooqa kiyya son kadhadhe. Inuma naa bita ishiidha. Qamisii yaa miccattu. Haa tokko fattu. Haa tokko sifattu. Caffee nan baasafa. Akkasaa gootu maleedha. Ani gubadhu. Waddadeedha minnu. Waddadeeti. Akka gurdii kinoo, akka maali, akkatti gadi lixu san isa barbaadde. Inoo. Kan dur kinoo keenya. Maashiniidha kaan. Gurreessun haadha too, dheengaddamu maal laalee tananii. 300 moo maal jedhanii akkatti baqaqsaan tokko akkas jedhan isaa bitattoonnaan didde ka isa. Isas hin didde. Hin qabu kaa gurdiin sun kinoo maalii tokko maal jedhanii yaada too inni guddaadha. Hin danda'u. Hin danda'u sin jedhe madaabaraan tokko hin danda'u. Meeqa? Saniifuu. Haatiitu irraa guutuu guutuurraa qiccicika. Maali dubartiin mala beekti riitti yoo ala oolu dubartuma mana keessa akka malaa godha maluma godhiiti. Kana laala amma Gonfachiise. gogaa kiyyaan naa bite. Akkasiiti. Hin bareeda waan alaa dhufe fakkaata. 800 nasii bite baay'ee naan jedhe. Goosh goosh gooftaa goosh. Waaqni si haa eebbisu. Ee Kinoo ka. Mikaa'elli si haa kennu jedhe. Goosh. Eebbise mucaa koo qabbanaa tokko la. Ee. Wayii tun na gubdee dhiisi. Maaloo maaloo. Dhiisi dhiisi na gubdee. Baay'ee amma ka'ii ta'u. Ka'ii narraa baay'isin jedhe. Ka'ii Ka'ii. midhaan onnoo godhi. Ka'ii Gara gaggalchii daakuu sun waan. Gara gaggalchi waan. Ka'ii narraa deemi. Maal haadha ta'u gubadheen isaa hojii. Ishumatti. Wayii tun hin maamu. Ee. Qoota. Ijoollee maatii be alaa tamaartii be ijoolleen alaa walitti agarsiisti yannoo dha. Maal godhu? Maaloo haa Waaqayyo Meera gooftaa. keessanis nan diddifadha. Ee. Ishii dhafanii wannoo jedha maa gochuu hin danda'u. Yaa ta'u yaa ta'u Maal lakki. godhu ree? Ee ka. Giddi Ilaalis waddadhee Ee. amma laalii xaafii akkas darbeeti jaarsumti sun guyyuu. Ee. Ishiin immoo madaabaraan hin qaxxee moo maal jedhee akkasitti maalan godhamatti si dubbatu haala. Ee ka. Akkitti be seetani naman galini yaa Waaqayyo maaloo. Akkasitti kaalaalii isa tanan sabboonni maaloo baay'ee lakkii xaafii sun circir jettee naan jedhe. Ee. Maal godhu ree ilma koodhee tanan akkanan qaba. Ee. Chirichaarotti bitin jedhee. Gooshaa ta'u ka. Lafti keenya lafaa moti kaa dhagaadhisaa Nan baay'ee beeka. qabna. Nan beeka lakki. Ee. Hin hanqate madaabaraa baranaatti sin beekta. Ee ka. Kuyi madaabaraa barana walan qabe. Waluma hanqattee isheetti dhiisa talaaf chirchaarumaan ishee irra darbe naan jedhe kakalecha. Haa ta'u hin kaati siin amma rooba warqate kun eedas roobe hin kaati. Caffeedha isheetti shammatee ta'u. Ee. Akkas jedhee mee ayyaana kana mee akkamati mee. Homaan jennu lakki homaan jennu kan qophaa'atuma jirra kun barbareenis xinnoo hin waddadde makalee barbaree takkan bita eree deeme 350 naan jaanii kan na hanqattee itti dhiisee dhufe jireenya walanqattii jirraa hin fayyu waa godhu. Jireenyi taane jireenyi ulfaate. Hin taane lakki. Yaa ta'u. Maal godhan kan fayyuma qabaa akkuma beeka hin dabra. Fayyaalessa. Amma kee jiidhaa namaati. Ee, ni lakki. Qabbannuu siin ga'a. Qabbannuu siin ga'a. Qabbannoo jiraate malee coomnoo jiraate maal godha? Yaa ta'u bunnis waddadee Ee. homaa gochuu hin dandeenye. Homaa Maal miti. godhaniitidha. Homaa. Maaloo haadha gaaddisaa dhuma tokko mee koottu mana koo. Nan dhufa. Haraqee sammeeftaan irraan godhadheetan koottu mee maal. Gooshin qammas namee nan dhufa. Shaggaadha jedhanii nan nagaa. Akkumatti nama nama kan jedhamu taaluu ijoollee wajjiniin kinoola. Namaan guuttu. Namaan guuttu haadha ta'u. Yaa bara maal lamaa guutti? Maaloo dhiisi dhiisi dhiisi. Maaloo haadha ta'u. Maal godhaniitidha yaa ta'u kaa. Meeqa? Ee, naa ta'uuti mee kootu ta'u Ee. buna si dhugnaan Nan dhufa, nan dhufa, bogaaf tokko, nan dhufa, maaloo dingatuma dhuftanii beeluu kun hojii wayii tokko qaba. Dhiisi haa ta'u Boru mee kootu mucayyoo wayii kanatu kan qaba. bee as ijoollee wajjinan taphadhaa. Ee, bee. Kanaan jennaanani ka'ee too dhufe. Haa Mucaa ta'u. sanumatti hin gate. Ee, Mee haa ta'u maalan godhaatidha. meeqa ta'u as beeluma taphattuu bee amma ati alaayee jennaani. Dhiigaa si dhiigaa dubbii qabdanii nuufattee jirti. Ee tola na aarsite. Akkuma malaa gadi gaa. Bee sin jedhe ganamas nan aaree. Ani bee mucuma kiyya tokkicha sana. Ee. Tokkooguma sana. Ee. Isuman na qabbaneecha. Ay, tunis ganaadha. Karma abbaa. Dubartiin namaa kanaa. Ee, kana Yaala. yoon isattis dubbadhee maal taatee baay'een ati kaate immoo illa kan lafinnaan jetti gifti tokko. Ay. Mucaan oduu jiraachuu baate Ee. immoo. Dhiisi ishee dhiisi. Dubartiin garuu abbaati abbaa jaalatti. Giftii tolaale abbaa ishee jala kinoo. Kana godhatti kinoo. Maal godhan? Yoon anas ajaja isa jaallaatti. Isa jaallaatti. Maal godhaa ta'u isaanumaa jedhee tana malee Nagaa ta'ani. na guddeebe. Nagaa ta'ani. Cisissi na goote maqaan koo maalan godhaa. Maal godhan kaa? Isaanuma qaddaan bittinnaa jedhee tana Ee malee. kaa ee amma bakka bakka qabanitti giddaajii ofii ba'uun kanuma jiru. Mee namichi sunis faara dhabeetii xabala tokko moo maal deeme jedhanii Kamiin deemu? Abbumti biqilaa sun miinjeen kiyya sun. Ahaa, walitti dubbii ta'ichaa hin jalqabe sanii haa ta'u. Innis hin gallee beenaan jedhan. Innaan ani itti dhiisee sin jedha. Maalan godhare? Mee inni soggaa gale. Ijaarsattii tana akkaataa godhu maleedha. Hin taatani lakkii mee. Nama laphee dhiibdi. Baraaraa kanatti beekamee qabbanuma buusadha. Qabbanuma keessa waa argama. Godhuree kinoo akkanumatti hoggaanii uffadheetuma maal jedhee gaafooni beekta kaa dhagahisaa of hin gatu. Oduma naaru of hin gatin. Maal abbaashi of hin gatu. Isumallee kan Aduu sammaa si cinaa taa'ee maal jedheerani naraan agarrame. Maaloo dhiisi, maaloo dhiisi. Gubaa isaa gubaa seetee kinoo laali takka mataa na qabaa takka kinoo laala harma kana siqisee dhaqa. Inaariin aarri wannan taane irra nama buusa. Maaloo. Maal godha? Gubaa isaati. Gubaa isaati kan nama godhe. Yaa ta'u mee yaa ta'u kaanan ka'a. Mee hin kaataanis yaa buna kaan hin jenne bee ganaan eelee takka sirra godhaa kinoo bee mokoraan maagadoo takka feetanani. Buna maalitti mee nani deemaa. Iftaan akkuma sin jedhe wal agarra. Biqan jaa yoo rabbi jedhe biqan jaa. Har'a soomasi. Xinnoo saattoletii atanas. Jiraniiti. Jiran akkasitti. Maaloo. Ayidii faaraanaa ija dura na dheeraa oofe. Koottu. Tole. Haa ta'u lakkee. Ishi koottu nagaa naa ta'i. Naan dhufa nagaatti. Nagaa ta'i. Ifti xiyya. Naa galatoomi aduu sani nafini. Ishi bina furan dhufa.